Viidiyoowwan darban keessatti akkaataa ittiin Poppo Live akkaawuntii banachuu dandeessan akkasumas karaalee muraasa aappii kana fayyadamuun qarshii hojjechuu dandeessan isinitti agarsiisee tureera. Har'a immoo qarshii aappii kana fayyadamuun hojjettan hunda peement meetodii kanneen akka CB yookaanis Nigdi Baankii, Awaash Baankii, Teeleebirrii akkasumas Baayinaansii fayyadamuudhaan baafachuu dandeessaniin isinitti agarsiisuuf deema. Dursas namoonni chaanaalii kanaaf haaraa taatan subscribe gochuun akkasumas viidiyoo kana ammoo dursuun laayikii gochuudhaan yeroo san gubin gara steep isaatti dabarru. Gara viidiyootti yommuu seennu qabxii hagaa irratti Poppo Live irratti walitti qabattan gara qarshii sirriitti jiruudhaan karaa baank akkaawuntii keessanii baafachuu ni barbaadu yoo ta'e jalqaba irratti poointii tu yookaanis immoo qabxii Poppo Live tu isin barbaachisa jechuudha. Kanas immoo akkaataa ittiin qabxiiwwan kana walitti qabachuu dandeessan viidiyoowwan lamaan darban irratti episode 1 fi 2 irratti steepii guutuudhaan tuutoraalii daqiiqaa hedduu isiniif hojjedhee tureera. Namoonni hin beekne ammas duubatti deebitanii viidiyoowwan sana ilaaluu akka hin daganne. Kanaafis egaa erga qabxii gahaa qabaattan immoo gara aappii Poppo Live keessanii haala kanaan ni seentu. Sana boodas profile picture yookaanis icon profile gara gadiitti argamu sana tuquudhaan gara peejii kanaatti gaafa isin dhuftan haala argaa jirtaniin gara gadiitti coin akkasumas point jedhee nuuf ka'ee jira jechuudha. Akkuma argaa jirtan kan koorraa pointii 100,020 walitti qabadheen jira jechuudha aappii kanarraa. Kanas immoo kanan argachuu danda'e namoota invite gochuudhaanidha. Namoota meeqa immoo invite goote kan jedhuu fi haala kanaan invite kan jedhu jala yeroon seenu namootan hamman invite godhe akkasumas qarshii meeqa yookaanis pointii meeqa akkanarraa argadhe immoo bukkeetti naaf ka'ee jira. Akkuma argitan namoota 718 ol invite godheera. Akkasumas illee reward yookaanis qabxiin namoota kanarraa argadhe immoo 100,000dha. Garuu immoo qabxii kana hunda kan hin argadhe namoota 718 irraa osoo hin taane namoota 10 duwwaadha. Namoonni kunis specifically ijoollee shamarranii 10 irraadha jechuudha. Ijoollee dhiiraa amma kanatti invite gochuun wanta point isiniif dabaluu hin qabu. Garuu immoo ijoollee shamarranii yeroo isin affeertan nama tokkotti at least doolaara hamma 14tti isiniif kennuu danda'a yookaanis pointii 10,000 ol isiniif kennuu danda'a jechuudha. Anis egaa ijoollee shamarranii 10 irraa qabxii argaa jirtan kana argadheen jira jechuudha. Tokko isaanii irraa qabxii 10,000 argadheen jira jechuudha. Kanaafis immoo qabxii 100,000 kun immoo qarshiitti jijjiiramuu danda'a kan jedhuu fi eeyyee ni danda'a. Sababni isaas qarshii xiqqaa yookaanis pointii xiqqaa isin aappii kanarraa withdraw gochuu dandeessan 100,000dha jechuudha. Pointii 100,000 qabaannaan gara qarshii sirriitti jijjiirachuu dandeessu jechuudha. Kanaafis egaa amma immoo deemnee pointiin argadhee jiru kana gara qarshii sirriitti akkaataa ittiin jijjiiruu dandeenyu immoo isinitti agarsiisu. Kanaafis garuma profaayilii keessaniitti haala kanaan deebi'uudhaan iddoo point jedhu sanarraa kiliikiin gootu yeroo sanattis haala argaa jirtaniin available point yookaanis pointii amma nuyi qabnu nuuf fida. Kanaafis haala argaa jirtaniin pointiin qabu 100,020dha. Kan 100,000 sana yookaanis kanan jalqaba irratti isinitti agarsiisana namoota invite gochuudhaan hin argadhe akkasumas muraasa isaanii immoo platform reward kan jedhamu jira. Platformii sanatu just activity keessan ilaalee bonusii isiniif kenna jechuudha. Kanaafis egaa pointii kana immoo gara qarshiitti jijjiiruudhaaf jalqaba irratti withdraw now kan jedhurra kiliikiin hin godha. Yeroo sanattis gara peejii kanaatti na dabarsuudhaan withdrawal amount yookaanis total amountiin qabu naaf fidaa jira jechuudha. Kanaafis haaluma argaa jirtaniin qabxiin 100,020 doolaara 20 wajjin walqixxeera jechuudha. Kanaafis qabxiin sun doolaara 12tti naaf lakkaa'ameera. Steeppiin itti aanu egaa payment method adii goone qarshii asirraa qabnu kana withdrawal gochuudha. Kanaafis immoo wanti isin gootan iddoo withdraw now kan jedhu sanarraa kiliikii ni gootu. Yeroo sanattis akkan confirmii godhuuf na gaafata confirm jedha. Yeroo sanatti garuu you haven't set security password isiniin jedhe yoo ta'e kanaan dura dursitanii security password aappii kanatti waan hin godhannee fi akka isin isatti gootaniif isin gaafata. Kanaafis go to setting kan jedhu irraa tokko tokkoon security code yookaanis password dijiitii 6 haala kanaan wanta yaadattan tokko itti galchuudhaan seetii ni godhattu yookaanis immoo seefii ni godhattu jechuudha. Sana boodas garuma booddeetti deebitanii steepii jalqabaa irra deebitu withdraw now ni jettu. Sana boodas confirm kan jedhu tuquudhaan security password keessan amma itti galchitan sana isin gaafata. Kanaafis koodii dijiitii 6 sana haala kanaan erga itti galchitanii booddee tips jedhee ammas akka nuyi payment method binding goone yookaanis adiin goone nutti hima jechuudha.
Kanaafis bindi kan jedhu sanarraa al tokko kilikii ni gootu. Yeroo sanattis payment methodswwan hedduu isaanii isiniif tarreessa. Inni jalqabaan ePay jedha, inni lammaffaan USDT TRC20 dhaan Binance, Pioneer, Telebirr, Commercial Bank of Ethiopia, Awash, Abyssinia, Cooperative jedhee payment method kana nuuf tarreessee jira jechuudha. Garuu egaa paymentiiwwan method kana immoo dursitanii compare gochuu qabdu. Advantage fi disadvantage qaba jechuudha. Inni jalqabaan immoo fakkeenyaaf ePay irratti kan inni isinirraa kutatu yookaanis fee method sana fayyadamuudhaaf qarshii inni isin gaffalchiisu pointii 10,000 dha. 10,000 jechuun immoo doolaara tokko jechuudha. Akkasumas arrival time isaa kan inni wallet yookaan payment method option isin filattan sanarra isiniif galu immoo sa'aatii tokko keessattidha. Kanaafis kun baay'ee advantage waan nutti fudhatuu fi qarshii keenya baay'ee waan nurraa kutatuuf method isa jalqabaa kanan fayyadamnu jechuudha. Garuu immoo just hin barbaadu taanaan isin fayyadamuu dandeessu qarshii miti isinirraa tutee jechuudha. Itti aansuudhaan USDT TRC20 dhaan fiinsaa 1.5% dha. Arrival time isaa 1 hour. Binance illee akkasumas suma sana wajjin wal qixxaadha jechuudha. Pioneer immoo fast dha. Kunis doolaara tokko sirraa kutata. Arrival time isaa garuu baay'ee gadi bu'aadha jechuudha. Sa'aatii 24 fudhata. Telebirr, Commercial, Awash, Abyssinia jedhee immoo fiin isaanii percentii 3 dha. Akkasumas arrival time isaanii immoo sa'aatii 24 jechuudha. Kanaafis isin just fee fi arrival time isaa kana isiniif ni ta'a yoo ta'e payment method jiru keessaa tokko filachuudhaan karaa achi baafachuu ni dandeessu. Amma fakkeenyaaf commercial baankii fayyadamuudhaan baafachuu barbaadde yoo ta'e iddoo commercial baankii bukkeedha bindi jedhu sanarraa kilikii ni gootu. Yeroo sanatti security password keessan isin gaafata itti ni galchituu fi itti aansuudhaan immoo detailii keessan iddoo itti galchitan isiniif fida jechuudha. Jalqaba irratti maqaa guutuu keessan bank account keessan irra jiru itti galchitu. Lammaffaa irratti lakkoofsa bilbilaatiin CB birrii banattanii jirtan itti galchitu. Sadaffaa irratti immoo account number yookaanis lakkoofsa account number keessan sana itti ni galchitu jechuudha. Kanaafis iddoo kanatti wanti isin notisii gochuu qabdan immoo lakkoofsi bilbilaa isin galchitan dijiitii 10 ta'uu qaba. Bank accounting keessan immoo dijiitii 13 ta'uu isaa make sure gochuu qabdu jechuudha. Sana boodas detailii keessan asirratti erga galchitanii booddee submit kan jedhu tuquudhaan payment method keessan akka Commercial Bank of Ethiopiaatti ni filattu jechuudha. Kanaafis immoo just stepii wal fakkaataa hordofuudhaan baankiiwwan kanneen akka Awash, Abyssinia fi Cooperative akka payment method keessanitti filachuu ni dandeessu. Garuu immoo Telebirr fayyadamuu barbaaddu yoo ta'e amma fakkeenyaaf iddoo bindi jedhu sanarra kilikii ni gootu Telebirr bukkeedha. Yeroo sanatti security code isin gaafata. Security code sana erga itti galchitanii booddee jalqaba irratti full name jedha. Kana jechuunis immoo maqaa keessan guutuu kan ittiin Telebirr banattanii jirtan sana itti ni galchitu. Itti aansuudhaan phone number dha. Kun immoo lakkoofsa bilbilaa keessan waan ta'eef lakkoofsa bilbilaa keessan duwwaa 9 jettanii jalqabuudhaan hamma xumuraatti osoo hin dogoggoriin erga itti galchitanii booddee submit iddoo jedhutu kun Telebirr akka payment method keessanitti filachuu dandeessu jechuudha. Xumura irratti immoo Binancetu jira. Ani just hundee isaanii keessaa kanan filadhu Binance. Sababni isaas transaction fee isaa 1.3 dha. Akkasumas arrival time isaa immoo 1 hour jedha. Garuu immoo at least daqiiqaa 10 gidduutti qarshii keessan sana isiniif baasuu ni danda'a. Kanaafis isini Binance yoo hin fayyadamtan ta'ellee steepii nama isinitti agarsiise fayyadamuun commercial baankii, Telebirr akkasumas baankiiwwan kanneen biroo fayyadamuudhaan baafachuu dandeessu. Garuu immoo anaa fi kan naaf salphatu Binance waan ta'eef tokkommoo qarshii koo kana USDT dhaan waan barbaaduu fi Binance akka payment method kootti fayyadamee baafadha jechuudha. Kanaafis Binance bukkeedhaan bindi kan jedhu sanarra kilikii nan godha. Yeroo sanattis security code na gaafata. Security code koo nan galchaa fi sana boodas iddoon itti detailii koo galchuudhaaf fide jechuudha. Kanaafis akka baankiif Telebirr kuni detailii hedduu isin hin gaafatu. Deemtanii immoo wallet address keessan fiduu qofaan gahaadha. Kanaafis immoo gara aappii Binance koo haala kanaan seenuun gubbaa irraan add funds kan jedhu irraa tokko tuqee optioniiwwan naaf dhufan keessaa deposit crypto kan jedhu sanarra kilikii nan godha. Yeroo sanattis optionii garaagaraa naaf fida. Anis
Iddoo sarchii godhan irratti USDT jedhee barreessuun sarchii gochuun USDT haala kanaan ergan filadhee booddee neetwoorkiin irratti withdrawal gochuu barbaade sananii nan filadhe jechuudha. Kanaafis akkuma jalqabaa irratti argitan Binance'n irratti withdrawal gochuudhaa fi neetwoorkii BEP20 kan jedhu kana fayyadamuu qabdu. Kanaafis ani BNB Smart Chain kan jedhu kana haala kanaan nan filadha. Sana boodas deposit address jedhee gara gadiitti naaf kennee jira. Kanaafis addressii koo sana copy ergan godhee booddee gara appii Poppo Live'tti deebi'uun iddoo wallet address jedhu sanarratti haala kanaan paste gochuudhaan submit nan jedha. Yeroo sanattis haala argaa jirtaniin successful bind naan jedha. Kanaafis Binance akka withdrawal method koo yookaanis payment method kootti fayyadameen jira jechuudha. Kanaafis amma ergan Binance haala kanaan immoo akka methodiitti add godhee booddee irra deebi'ee steepii jalqabaa sana hordofa jechuudha. Withdraw now jedhu irra click nan godha. Sana boodas security code kootti nan galcha. No, security code dura kan dhufu haala kanaan confirm gochuudha. Sana booddee security code koo itti galcha. Yeroo sanattis automatically balancing koo 0 ni ta'a jechuudha. Kana jechuunis process eegaleera withdrawing koo jechuudha. Isinis baankii akka method keessanitti yookaanis commercial banks ta'e Telebirrii akka payment method keessanitti add gootan yoo ta'e step wal fakkaataa kana hordofuudhaan withdrawal gootu jechuudha. Kanaafis immoo qarshii sana amma withdrawal gootan processii maalirra akka jiru adda baafachuudhaaf gubbaa irraan karaa harka mirgaa record iddoo jedhu irra click ni gootu. Yeroo sanattis withdrawal amount jedhee amount an withdrawal godhe $12 withdrawal godhe garuu just doolaarri xiqqoon ishee 0. something irraa citee jira. Akkasumas gaafan detailii keessa lixee ilaalu immoo haala argaa jirtaniin akka inni review jala jiru yookaanis under review jala jiru natti hima jechuudha. Dabalataanis immoo amountiin amma withdrawal godhee local currency'dhaan qarshiin kun gaafa inni gara kan Itoophiyaatti jijjiiramu qarshii 1,749.36 jechuudha. Akkasumas actual amount kana withdrawal godhe immoo $12.82 jechuudha. Kanaafis egaa processing kun daqiiqaa muraasa fudhachuu danda'a. An kan koo daqiiqaa 7-8 natti fudhateera. Kanaafis yeroo inni withdrawal naaf godhe jedhu immoo gara processaatti deebi'ee isinitti agarsiisu. Akkuma argaa jirtan gaa inni sila under review jala ture amma gara successful withdrawal haala kanaan jijjiirameera. Detailii isaa keessa yeroo lixus daqiiqaa 7 qofa akka fudhate natti hima jechuudha. Kana jechuunis finally qarshiin koo Binance irratti naaf galeera jechuudha. Kanaafis yeroon gara notification koo haala kanaan deemu USDT deposit successful naan jedha. Kanaafis haala kanaan yeroon keessa seenee jedhu $11.82 akka inni naaf gale natti hima. Akkasumas balancing koo sila $2 qofa ture amma gara 14tti naaf guddatee jira jechuudha. Kanaafis egaa wanta kana haala kanaan ilaaltanii just akka inni dhugaatee adda baafachuu ni dandeessu. Poppo Live'n soba miti dhuguma qarshii ni kaffala. Kanaafis namoonni haga ammaatti wanti kun soba jettanii hin jalqabin jettan viidiyoowwan part 1 fi part 2 jedhee isiniif hojjedhee jiru sana description irra isiniif ka'a. Deemtanii tutorialii sana ilaaluudhaan just blueprint sana hordoftanii akkuma koo isinis just live seenuudhaan namoota invite gochuun keessumaa ijoollee shamarranii invite gochuudhaani qabxii guddaa sassaabbattanii qarshii guddaa hojjechuu dandeessu jechuudha. Kanaafis egaa viidiyoon koo har'aa kana fakkaata ture. Ammas gaaffii biraa waa'ee Poppo Live yoo qabaattan comment irra naaf ka'a. Dabalataanis immoo haga ammaatti channel kana subscribe hin goone yoo ta'e please hammuma subscribe godhaa. Akkasumas illee viidiyoo kana yoo jaallattan like gochuudhaan hiriyoota keessan jaallattan muraasaaf share akka gootan isin gaafachaa. Hamma viidiyoo biraan walitti deebinutti viidiyoowwan screen irra jiran kana keessaa tokko filattanii akka daawwattan isin affeera. Bye.